حبيبي يا جلالي يا خنون الدواء سيناتي دقينيان نوري قلبي كاوا وايخي دبتشوف قربني قرقوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشمار كفوني وردفتو تافي كبجمتو تجالتمتو تا channel فاي أورمو جلت ترجمتنا كم جرتو نجا خيساني سنين جنة أروان تك وان جولين أورمو تاب أفكيستي سفوج أبسا جرتو التيم بي كمو لفجتشولا سبب نسان نكس قولتني في التيم بي كمو في جرو ميديا غنا باللي ساجرا مالي في أورمون مالف كانتها قوي كوميدي نكو مجروتو تهي garuutu immoo waan hin taane jechuudha. Safuu Oromoo akka amantiitti illee waan dhorga keessa babahaa jiranii waan hedduu akka nama jibbisiisu keessattuu miidiyaa tokko yoo ol seente waan nama jibbisiisu dhugaa rabbii. Maaliif wanni dalagan baay'eedha, wanni dalagan guutuudha. Osuma jiruutu waan hin taane dalagaa jirti ijoolleen Oromoo. Waan akkanaa kanarraa osoo dhaabbatanii kun nama hin beesisu. Arra gaafa sheekota fuula dura dhaqan haga isaan saalfatan gaafa rabbii fuula dura dhaqanoo hin saalfatanii mee viidiyoo kana walumaan laallaa hanga dhuma sagantaa keenyatti nu waliin tura. An hedduu takka na aarse dhugaa rabbii baay'een na aarse jechuudha. Wanni yoo namarra duuti. Ani jumaa qaamaan ture waan hin dhiiseef hin qaba laale garuu siin immoo waan hin gaafadhu jumaan kuni namni jumaa kana qaamu haqa dubartiin eegu kun akkamidha? La ilaha illallah. Jaartii isaan waliin rafan jaartii qubayyuun qaban namarra duuti wanni iyyuu namarra duuti wannaanu namarra duuti jaartii iyyuu hin jaalatan. Qoosaa miti wallaahi dhugaan si gaafataa jiran. Qoosaa miti. Wallaahi wallaahi billaa qoosaa miti. Kunturroon iyyuu hin dalaydu wama takka muluma maqaa kasi dhootii naasee ilaala maqaan nayina. Maqaa naasee. Maqaa dhiiga biraatiin beeku sanumaas. Akkuma bakka korbeessa re'eeti hababababa jettee afaan guuttattee waan nyaattu nyaattee mana galtu ciisuu bicha burganama ka'u jimaa halkan qamaa bulu jaartiin tante achi algarra gangalatti atarmaa jimaa afaan guuttattee hababababa godhatta bakka jaartiin fuuna iyyuu ati bakka achoo isin si fuudha iyyuu jechuu dandeessu. Wallaa irra akkatti siinne ibidda kee jirti jahannam. Hin fuute moo meeshaa manaatii addayyuu hin beeku waliin mana kee galtan waliin gammachiiftan. Hayi. Wannaan du'e hin dalagu hin ka'uyyuu achiyyuu bakka du'e sanii hin ka'u. Wallaahi akka warri kun akka warri jimaa nyaatu kun ilma walirraa dhaluun iyyuu hin beeku. Ajaa'iba natti taateyyuu. Ana amma ganaa akkamitti jaartiin waliin rafayyuu hin beeku. Wannarra walitti narraa duuti. Rakkinni meeqannu jira. Amma ji'a sadii kaane amma ji'a sadii achuma ta'a. Ji'a sadii. Wallaahi. Allah. Anin dhiisa bakka. Galatoomii ulfaadhu maaliif waan kana si gaafadhe beektaa namootatti haadha manaaf abbaa manaadha biyyuma keenya dhimma kanarratti wal dhabanii naanii namni wayii gidduu seenee walitti araarsuuf gaafa jedhu dhimma jumaa kanatti ajandaa ta'e gidduu isaaniitti ka'e. Jumaa kana dhiisuu qaba maali sababaan dhiisuu qabaa fi ati jette jedhamtee gaafannaanii beektamiti ree saalfataa dubbattee booris dubbatamee furmaata dhabnaan dhumarra baastee dubbata. Maal goona re'ire. Innaa bakka kanatti dhiibbaa qabaa jechuun walumaa gala jumaanii namni jumaa qaamuu haadha manaasaaf waa'ee halaalummaasaaf haraamummaa isaa dubbataa hin jirru nuti walumaa gala dhiibbaa qabaa jechuudha haadha manaa fi abbaa manaa gidduutti. Exactly. Jaartiin tanteetinuu waliin hin raftan. Ati kophaa raftaa jaartiin ati jimaa waliin raftaa jaartiin tantee kunoo ilmoosii waliin rafta. Rakko addunyaa kana rakko. Kan biroo maal? Ani jumaa qaamaan ture. Akkam jiruun jireenya maal fakkaata? Akkami jiruun jireenyi maal fakkaata? Jirtaa? Jiruun bareeda. Alhamdulillah. Bareedaadhaami? Agasii bareeda. Kaameraa irratti teessee nyaattu ture maaf kaameraa irra teessee nyaatta? Kaameraa irra koo teessee irratti nyaattu hin ta'u siif hin godhu. Akkamitti nyaatare? Hin beekamu. Maatuun seeniin dura nyaattu?
Dofteni ndo da sene na rufe kanya. Baka buta nya yo rabin. Yo rabin Talamatte. La beelote tatanaan nyaadhumi yeroo dheeraa miidiyaa irra turuu dandeessa waan ta'eef. Ergaa namaaf dabarsita waan ta'eef ergaa nama fayyadu namaa dabarsita. Maa haal kun ta'e. Ma to shafat. Ergaa nama fayyadu namaa dabarsita namoonni si eeggataa jiran yoona kanan jiru. Kanaafi Dhugaa keessa. dhugaadhani re. Eeggatu jiran. Ati garuu daawwattoota jechuun daawwattoota amma kanaa qabdaa daawwattoota baay'ee qabdaa maashaallaadha. Akkami garuu komentii akkam akkamii sii laatu yaadota akkam akkamii sii laatu keessaanillee wantoota akkamii faasi jedhu yeroo sii barreessan jechuudha. Amma fakkeenyaaf nama daawwattoonni koo jabaadhu yoo laayivii farraa bade maal taatee baddee jedhanii wallahi naa dawwalu yuuti namoota baay'een naa dawwala siifoo mee. Anashiya. Namni na dawwalu hin jiru. Garuu kana iyyaafatu darbee hin jira. Komentii na bira jiru ammoo irra caalaan arraba. Maaliif? Maaf si arrabsanii? Maal jechuun waan balleessitedha qabda moo maaliif? Yuukaa hin jiraan hiree wantoonni an dubbadhu waan gaarii hin taanee fi nama biratti baay'ee fudhatama hin qabu. Rabbi biratti akkami fudhatama qaba? Nama biraa homaa miti Rabbi biratti fudhatama qaba. Kana moo nagaa fattan kaamu gara biyyaatu nagaa fattamii bee. Nagaa fattan deessu. Eessaa dhuftaan akka Kam jiruun jireenya maal fakkaata? Nama akkana haadhaabdi rabbii keetii jedhe namni surri akkana waxxaraa kaa'atee meeshaan xiqqishullee taatu ala jira. Meeshummaan eessatti jira subhaanallah. Si agarsiisa. Baasi mee asbaa. Wallahi wanni takka irra hin jiru. Mee asbaa. Mee qoyin la. Inna lillahi a'udhu billahi. Wallahi wanni takka irra hin jiru bar mucaa. Akkami uffata ba? Uffata akkami uffata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Armaan fincaan. Armaan fincaan. Wallahi bitaa wallahi ilmu namaa deebi. Wallahi wallahi ilmu namaa deebi. A'udhu billahi. Imbareedu. Wallahi ilmu namaa deebi. Imbareedu. Ati ilmu namaa illallah. Oromoon Kaayiroo kanan bareeddi. Oromoon Kaayiroo kanan bareeddi. Sadaqaa nyaata. Oromoo Kaayiroo osoo Oromoo Kaayiroo mitiiti. Oromoo Kaayiroo dhiisti. Oromoo matakka keessa bakka buutu wanni kanaati. Waan gartee osoo dhaluudhaaf itti yaadamin dhalatte takka. Laa ilaaha mina shaytaan rajiim. Ya Oromoo tuunya. Sana mana jibbidhani. Uffata Najibitani. Mee hawaasni asirra kutan kun hundi hoggota ka saree jaa barreessaa mee yookaan gorillaa jaa barreessaa. Kun namaa dha. Bakka baay'ee yookiin namaa miti. Gorillaa dha barreessaa. Sareen namaa wajji mana galti bartuun namaa kimi. Sareenuu kabajaa qabdi saree wallah. La ilaha. Isi qoy meeshummaan eessa jiru? Mee asik mee hawaasni Mee asik mee meeshummaa. Afaan baradhu mee takka afaan baradhu mee kana godhe afaan kee daarota kana bade mee kana godhe. Bade. Akkanaan bareedu. Gorillaa akka gorillaadha. Namaa kun gorillaa malee. Akkanaa hoo. Akkasitti tolfadhu taa'e. A'uuzu billahi min shaytaan rajiim. A'uuzu billahi. Wallahi ana Oromoodhaan biyya fakkaata. Haadhaabdi. Deebisi nagalchi nama na dawwale. Sagalee na deebi'aa jira. Deebisi nagalchi. Deebisi nagalchi. Rabbi sajjeesin. Kofoo maana dabaas. Ati qoy. Asiki mee xiqqoo asiki. Maa tana gubbaa baasire gasiifu. Tanarraa baasu? Baasire. Tanarraa baasu.
أما هو خفنا كيتي مو مالك وي ها خفنا كيت ختم سوالو كايتينا روزة سي كايتينا روزة أبرات خفنا كيتو خنا تونو لا بويا دي ديمتو نمن سر خاو جرو وما نما تنام خا لا إله إلا الله من الشيطان وما نما كان جرتو لا جو Oromo biyya faranjii fide Oromo biyya faranjii gaafi Oromo biyya faranjii naatee ibsaatii Oromo miila kaan illee firraa baasi asika afaan bani kanatti miila kaan firraa baasi asika hawaasa dura afaan banadhu haalaalani uumaa namaa kan taane sirriitti mirkaneeffatanii uumaa jechi komando inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun bada buda uumaa maqaa sikkoof mandoo dhahee sikkoof mandoo warqiidha wata wasakha لا إله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما نما بيجابه فكا يا الله يا ربي ناجيسو هاتي برا لا Oromo maqaa Oromummaa yaammatin maaliif yoo jette ati shanyii goorillaati shanyii gorilla atiyyuu shanyii gorilla atiyyuu shanyii gorilla baas kaa miila kaanis firraa baas hin jeeman akkanuma jira warabba لا إله إلا الله محمد رسول الله أبو جيل بنا كل زمان الله رجال هو firraa baas إن بازين ديزيس waraa nu